Nageenyi faraarri waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii kabajamtootaaf hordoftoota koo galata waaqayyo nagaa kooti. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa, baay'ee namatti dhagahama jechuudha. Biyya ormaa keessatti, biyya baqaa keessatti qormaanni nama mudatu, qormaanni obboleeyyan keenya baay'een isaanii lubbuun isaanii darbaa jiru, sammuu isaanii dhabanii akkasittiin maraachaa jiru baay'ee isaaniitu jira jechuudha. Nama gaddisiisu, baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Obboleetti teenya sana akkuma argitanii egaa sammuun ishee tuqame akkasittiin kun teessee iyyaa jirti jechuudha. Ka waan jettuun beektu, waan hojjettuun beektu. Dhugaa waaqayyo baay'ee namatti dhagahama ka jiru dachee tanarra dhugaa kaatanii hojjetanii kan nama hin guunne hir'uun hin guuttu jechuudha dachee tanarratti. Kanaaf ishee guutuuf jecha yaadan bakka hin geenye hin qabnu, waan hin yaadne hin qabnu jechuudha. Maaliif karoora baay'ee karoorsinee biyyaa baana waan ta'eef, namni waa yaadetti biyyaa baa waan ta'eef, waan yaadassan galmaan ga'uuf immoo dirqama maal yaada nama barbaachisa. Garuu yaadnis immoo likkumatti wayya malee akka malee sammuu of dhiphisanii isarratti hojiin jira, isarratti ijoolleen hin beektu. Mana madaamii keessatti ijoolleen isaanii hagam akka sammuu nama jeeqan warreen ijoollee bira hojjetan hin beektu jechuudha. Dhugaa waaqayyo hojii caalaa yaada keenya, yaada nuti yaadnu caalaa ijoolleen baay'ee sammuu nama jeequ, isaaniyyuu nama maraachuu jechuudha. Kan biraa yaafuuti. Kanaaf of eeggannoo godha. Dhugaa waaqayyo of eeggannoo godha. Waaqayyo si wajjin haa ta'u bakkuma jirtanitti. Dhugaana baay'ee na gaddisiiste baay'ee tokko jechuudha. Ijoollee baay'eedha kan akkana ta'anii, ijoollee baay'eedha kan lubbuu ofiitillee balleessanii, kan lubbuun isaaniitillee maal ta'anillee akka du'an kan hin beekamne baay'eetu jiru jechuudha. Hundi keenya hunuma dhageenyu kana waaqayyo nu haa tiksu hunda keenya bakka jirrutti, bakkuma jirtanitti waaqayyo isin faana haa ta'u. Garuu haga dandeessan tokko of eeggannoo cimaa godha. Of eeggannoo godha. Nam bakka yaadneefis miti, yaadnee akka malee yaadnee sammuu of jeeqneefis miti. Kan yaadne kan milkaa'u yoo waaqayyo jedhe, kan namni yaade kan namaa milkeessu waaqayyo jechuudha. Kanaaf immoo warreen mana ijoollee jirtanillee of eeggannoo godhaa. Akka malee isaan wajjin haaroon baay'ee sammuu nama jeeqa. Immoo madaamuun iyyanillee hin jiru jechuudha. Baay'een isaanii sila baay'een isaanii hin iyyu yeroo waan tokkollee dalga galee hin iyyu jechuudha. Callisanii immoo kan namarratti iyyanillee hin jiru jechuudha. Kanaaf isaan sun wal ga'ee kun maal lama godha? Sammuu nama jeeqa. Sammuu namaa zoorsisa jechuudha. Waan hojjetan nama wallaalchisa. Obsanii nama fixachiisa jechuudha. Baay'een isaanii immoo hojjetanii qarshii isaanii maatii isaanii irratti erguu, obboleeyyan maatiin isaanii, jaalalleen isaanii qarshii isaanii jalaa nyaatee gaafa jalaa nyaatee fixu sana maal taati? Dhukkuba sammuutti ta'a garagaltee jechuudha. Garagaltee ganaa of gaafatti. Ganaa sammuu ishee dhukkubatti ta'ee maaliif dafqitee irriba dhabdee, boqonnaa dhabdee halkanii guyyaa hojjetteeti kan argatte waan ta'eef jechuudha. Kanaaf isa san immoo akkasittiin ijoollee baay'een illee akkasittiin nyaatamanii kan sammuun isaanii jeeqamu baay'eetu jira. Of eeggannoo guddaa godha. Yeroo kana keessa yoo namni nama akkam amantuu, nama bakka akkam keessa isaa beektu sirriitti amantuu yoo ta'e of eeggannoo cimaa godhaan isin jedha. Waaqayyo isin faana haa ta'u. Dhugaa waaqayyo obboleetti teenya tana waaqayyo qalbii ishee haa deebisuufi, waaqayyo sammuu ishee haa deebisuufi, waaqayyo nagaa ishee haa taasisu, ishee haa fayyisu.
hundi keessanuu kadhannaa godhaa fi yeroon immoo yeroo soomitii hundi keenya jechuudha. Amantaa ortodoksiin illee amantaa musliimaa illee warri ta'an hundi keenya jechuudha. Soomni yeroo tokko ta'e jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu akkuma amantii keessaniitiin kadhannaa godhaa fi isiniin jedha. Dhugaa baay'ee tokko na gaddisiiste, baay'ee natti dhagahame. Miidiyaa irratti gadhiifamii maatiin ishee olaaluu maal jedha. Dhugaa baay'ee tokko jechuudha. Hagam maatitti hagam dhukkuba sammuu ta'a. Hagam isaanitti dhagahama. Dhugaa baay'ee tokko ulfaata jireenyi dachee kanarraa, keessattuu immoo jireenyi biyya ormaa baay'ee ulfaata jechuudha. Egaa Waaqayyo nuuf haa laaffisu hunda keenyaafuu bakkuma jirtanitti nagaa ta'aa isiniin jedha. Viidiyoo kana laayik sheer godhaa. Waaqayyo isin faana haa ta'u. Dhugaa Waaqayyo of eeggannoo guddaa godhaa, of eeggannoo cimaa godhaa. Maaliif akka malee yaadanii sammuu of jeequun wanta fidu hin jiru. Bu'aan isaa maali? Kunoo maraachuudha jechuudha. Bu'aan yaada baay'isuu, bu'aan aara baay'isuu sammuu namaa tuqa. Dhugaa Waaqayyo nama gaddisiisa. Baay'ee tokko na gaddisiiste. Kana taatee yeroo hundi ishee ilaalu baay'ee nama gaddisiiste. Maaliif hundi keenya akkuma keenyatti ilaaluu qabna. Manni namaa biyya ormaa, manni ormaa akkam akka ta'e hundi keenya hin beekna waan ta'eef egaa obsineetuma dandeenyetuma jiraanna. Waaqayyo ammallee obsa isiniif haa kennu, sanuuf haa kennu. Bahanii gala dadhabuu Waaqayyo nu haa oolchuun isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota koo viidiyoo kana laayik sheer godhaa isiniin jedha. Egaa obboleettii teenya Waaqayyo si haa fayyisu jedhaan hundi keessanuu viidiyoo biraatiin akka walitti deebinutti immoo laayik sheer godhaa.